الشمع عركفوني أكم جرت نجاوك أي بك جرتني بكلت جرتني تسني فاتا وسنين جدا وروني نم بيني وجراتن أنا سيفان تو إن جدا ما سنين جدا وروني منكيا حارة تاتن كوتا منكيا ما تيتا سنين جدا وما تكشت وما تجارو لا سنين جدا كسم صوروني لا كوتني شير كوتني نجت جبسة ترتان كوتا كلا توما كلاني كيتم بدس ما تاو سنين جدا وما تجارو لا وما تكشت سنين جدا هيك أرام وانتني سنين قبل دفعي أكو ما أركتان كا سورو مو سورانو هنيما وان باي نما قدي سيزوفي وان دوبا جوف داقوف قراتي هنتولي وان أمانو نما جبسي سوتوكو أغان نغا دا نغامت كان جرمو دا نغارو رغان سوران ساكنوتين سنين جرمو متاكشتي Nuga upoleti tenya tanduran do sera pirama ta shida kudu biyen gala pakar puata tu biyen atta sarpatu ma ferotta ni shiti fi mati wan shi mara kani shi ni rabu katte rabi sana jacca besu hiri watta ni shi eshi aja jacca besu jenna jadi jabina shida jabina sani akinu mati eshi akkasumas ishii immoo biyyeen itti qallattu biyyeen garabaa garbu'aataa tufee dhugaa waan baay'ee nama gaddisiisudha akkuma gartan gaafa buleettiin teenya akkuma nama tokko hojjadheen jijjiirama jette biyya isheetirraa haadha fi abbaa isheetirraa biyya ishee jiituu sanirraa firoottan isheetirraa obboleewwan isheetirraa maatii isheetirraa kaatee baatee gabaate gaa waa namni akkaatti ba'u beeka malee akkaatti galu hin beeku dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa darraan kan biyya keessatti reenu dararamaa jiru lammiin keenya kan biyya keessatti garbummaan biyya keessatti reen biyya ormaatti reen gisee deemne numa faana deemti jechaadha dhugaan baay'ee tokko nama gaddisiisa shamarran keenya baay'een kun lubbuu isaanii hooqataan darbama kun hojjetanii maallaqa isaanii dhowwatama kun miidhaa adda addaatiin miidhamu. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa rabbi garbummaa kana keessaa nu haa baasu isiniin jedha gaa dhugaa akkuma agartan obboleettiin teenya tun akkuma nama tokkootu biyya irraa baatee hojjadheen jijjiirama itti namni akkaatti ba'u beeka malee akkaatti galu hin beeku egaa akkuma agartanii kunii daa'ima ishiiti egaa nagaan ulfooftee nagaan deechee garuu erga deechee hojiin jiraachuu hin dandeenye. Irraa boqattee jechaadha dhugaa subhaana allaa rabbi waan akkanaan oolche baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi maaliif jennaani hagam akkashiin hojiin hin cannaqamte hagam akka kana geeche asitti immoo dhugaa rabbi nama gaddisiisa dhugaa dubbachuufis dhagootus kan baay'ee tokko nama gaddisiisu egaa akkasinis hin jira abbaan manaa ishee kan suura irratti argitan kana. Jechaadha egaa inni immoo gatee irraa bade jedhani kanaafi maalumaafuu ta'e gargaartanii uummanni oromoo daa'imti kun oromoodha gargaartanii akka maatii ishiitii kennitanii maatiin ishii lubbuudhaan nabe daa'ima ishii tanarra ilaalee attoobsa innaa akkasii siniin jedha dhugaa namoonni tokko tokko yookaan dhiiroon akkanaa gadheen. Fakkaattuuwwan duraan sin jaaladha jedhee gizee ishii fayyaa qabdu wajjin jiraate raawwate egaa ishiin ulfoofte ishii gate dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa ishii tana duute ishii duuterra isa dhaabbataan du'e kana turra du'e jechaadha ishii kan duute lubbuun ishii foon ishiitiin duute malee inni kun immoo dhaabbatatti du'e gowwaa egaa ta'e duraan jaalatte walitti dhufte maaf gatta. Dhugaa ilmoo tana fakkaattu rabbi ilmoo tana fakkaattu ilmoo jechuun kennu aarsaa akkam akka nama kaffalchiistu yookaan garaatti baattee cannaqamtee egaa cannaqamtee dhaltee waan hedduun nama qunnama kanagaa dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiisa rabbi hin qoonne fi ilmoo ishee tana wajjin jiraachuu hin dandeenye. Baay'ee tokko ulfaata dhugaa ani dubbachuuf baay'ee tokko na gaddisiise maaliif akkan dubbadhu na wallaalchise gadi laphee keena cabsee jira akkasi shamarran keenyaa gad dandeechan piliis of eegaami sinis biyya namaa keessatti of hin gatinaadha of hin xinneechinaadha
kabaja ofii laaddadha, iddoo ofii laaddadha, bakkuma feetu of qaalii of godha. Maalifi maaluma haa ta'e biyya namaa keessatti wanta akkana rakkoon akkana yoo namarra ga'e baay'ee tokko ulfaata. Rakkoo akkanaa dhiisettiin yagguma dhibamtee mana hojii kee keessa warra ati bira hojjettu gizeetti fayyaa qabdu malee gizeetti fayyaa dhabde namni si jaalatu tokko hin jiru. Oduu mataas dhukkubee guyyaa takka kanatti namni si cibsu hin jiru. Maaliif jenna? Sababni isaa isaan maallaqa ofii ilaalu malee si kana hin laalanii jechaadha. Kanaafi shamarran keenya bakkuma argitanitti hin gufina. Bakkuma argitanitti maaliif kaayyoon itti biyyaa baate? Kanaaf osoo hin taane heerumuuf kan dhiira barbaada osoo hin taane hojjattee jijjiiramuuf, maatii keetirree jijjiiramuuf, akkasumas maatii kee jijjiirtee biyya keetirree jijjiiruudha. Maatii kee jijjiirte jechuun immoo gara biraatiin biyya kee, hawaasa kee jijjiirte jechuudha. Innaa maatii keessan irraa baatanii, biyyaa baatanii maatii keessan irraa fagaattanii lubbuu keessan duutanis jiraattanii biyya. Fakkeenyaaf namni bara Suudaan Arabiyaa, obboleettiin keenya tun Suudaan Arabiyaa keessatti dhadhaa taatiin kun Suudaan Arabiyaa baay'inaan namni karaa baharaatiin deema. Karaalee hedduudhaan qaxxaamuree deemaa jechaadha. Karaa irratti mudannoowwan adda addaatiin nama mudata yoo agartanii ijoolleen karaa saniin deeman yoo haasa'an baay'ee kan nama agarsiisu. Kanaafi akkas taatanii mudannoo san yookaan kaayyoo manaa baatan dagattanii waan biraa geejjisiiftu. Osoo biyya kee taate lubbuun kee yoo buqqate ko maatii kee argatti, firoottan kee argatti. Dhugaa fakkeenya fudhadhaame fakkeenya sinii haa ta'u bakkuma argitanitti namarree hin amaninadha. Keessumattuu dhiirri bara kana hin amanamu nama dhibbaaf dhibba nama amantanii irraan kennitina. Amma inni kun duraan gizee ishiin nagaa qabdu wajjin jiraate gizee ishiin kinoo ka ega ishiin ulfoofte irraa baqate irratti gatee badii jechaadha. Kana faadha kinoo dhugaa rabbi kana faadha namummaan namaa jechaadha. Hedduu tokko nama gaddisa. Yoo waa godhuufi dadhabde maallaqa yoo harkaa dhabde yaadannoo oduufi jajjabeessite baay'ee waan gaarii tokko. Kanaa akkasiis hin jedha dhugaa. Ilmoo kanammoo ilmoo keetii, dhiiga keetii, ati nama daa'ima lafaa guddaa lafaa dhufaa kana karaa irra teessee osoo guddifatte ilmoo keetii boru abbaan kee kana naaf jedhee takkana ta'ee seenaa kee kana ibsudha. Atama kara fuuldura maaltu si eeggata? Ilmoon isheen lammataa deebitee ilmoo argachuu hin dandeechu. Cubbuu ilmoo kanaa gahu ofirraa kaffaltuu fi cubbuu mucayyoo sanaa gahu ofirraa kaffaltutti jechaadha. Dhugaa hedduu tokko nama gaddisiisa. Kanaaf shamarran keenya bilisa of eeggadhaadha. Of eeggadha. Aga dandeechanitti of eeggadhaadha. Namuma harka namumti sin gaafateef namuma jettanii harkatti irra hin kufinaadha. Kunoo ulfeechi nama gatuu jira. Nama baay'eetu jira. Waa baay'ee jira. Ol biyya ofii ta'ee dubartii takka yommuu deettu kabajni ishii maatii ishiititti galtee maatii ishiititti yoo galuu baatte immoo mana ishii keessatti yoo kan deessu taate namni ishii gargaaru qophaa'ee fi maatii ishiititti yoo galte maatiin ishii qarqaare waan hedduu jira. Da'uu yookaan da'uu jechuun waan qalbii miti. Waan hedduu dhiiga ishii irraa miiccanii waan hedduu jira. Garuu asitti akkuma sareetitti ofiif iddoo kana ofii kennitanii. Kanaafi garuu buletti teenye kana baay'ee tokko nama gaddisiisa. Boqonnaa lubbuun ishii boqachuuni maalifi osoo abbaan manaa kunirree nama rogaa ta'e ilmoo ishii tana guddise yookaan immoo kara maatii ishiitti kenne waan tokko inni iyyuu gatee baqate waan hedduu nama gaddisiisudha dhugaa rabbi. Kanaafuu namoonni of eeggadha bilisa. Nama jaalattiin irra adda baasa. Oduu biyya ta'e maal hooggatus dhiisus maatii ishee biratti ilmoon tun maatii isheetti fudhata. Akkasis niin jedhaa gargaaradha. Haa gargaarru gargaarree akka daa'ima tana maatii isheetti kenninu. Maatiin ishee immoo akka ilma ofiitti taana dhabanitti tattaa'uufsanii. Akkasiin isiniin jedhamu mata qashitti uummata jaalala. Egaa taatee waan baay'ee nama gaddisiisu torbee kana.